oduu teenyaa jalqabaatiin KFO'n Jawaar Mohammad miseensummaa dhaabaa keessaa akka hin haqamne yeroo duraatiif ibse. Inuma Jawaar dhaaba keessaa ari'uudhaaf karooras hin qabnu jedhe dhaabichi. Tibbana xalayaan sobaa erga miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoodame booda Peesaacheek qondaala olaanaa Koongiresii Federaalawaa Oromoo dubbiseera gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin magaalaa Finfinneetti hokkara dhalatee namoonni 30 ol yoo hidhaman kaan isaanii ajjeefaman. Guyyaa kaleessaa tapha kubbaa miilaa waancaadhaaf taphatamu kan xumuraa irratti jeequmsi hamaan dhalatee hedduun rasaasaan dhoowwamaniiru. Tapha kubbaa miilaatiin wal qabatee mormii kaleessa magaalaa Finfinneetti dhalatee fi ajjeechaa raawwatame gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin Atileet Galatee Burqaa qabeenya isii guutuu abbaa manaa isheetiin saamamuu beeksifte. Atileetii jabduun tun ministeerri muummee Abiy Ahmad hatattamaan deebii akka kennu gaafatteetti. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin hordoftoonni amantaa waaqeffannaa 6 haala suukanneessaadhaan ajjeefamuun dheekkamsa kaase. Dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa dhimmicha yoo balaaleffatu Jawaar Oromiyaatti namoonni nagaa ajjeefamuun itti fufeera jedhan gabaasa guutuu dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin pirezidaantii naannoo Somaalee duraanii Abdi Illeen hidhaa irraa gadhiifamuun isaa sirrii miti jedhan. Pirezidaantii naannoo Somaalee Itoophiyaa ammaa obbo Mustafee Muhammad. Gabaasa guutuu ni dhageessu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Koongiresiin Federaalawaa Oromoo KFO'n Jawaar Mohammad miseensummaa dhaabaa keessaa akka hin haqamne yeroo duraatiif ibse. Inuma Jawaar dhaaba keessaa ari'uudhaaf karooras hin qabnu jedha dhaabichi. Tibbana xalayaan Jawaar Mohammad miseensummaa KFO keessaa ari'ameera jettu erga miidiyaa hawaasaa gubbatti guddoo qoodamtee booda Peesaacheek barreessaa olaanaa KFO dubbiseera. Akkuma AGM caamsaa 28 isin biraan ga'e xalayaan Koongiresii Federaalawaa Oromoo KFO'n barreessiteetti jedhame feesbuukii gubbatti bal'inaan deddeemaa ture. Xalayaan kun qaama mootummaatiin kan qophaa'ee fi garee raayyaa miidiyaa bal'inaan kan qoode ta'uu gabaasnee turuun keenya ni yaadatama. Xalayaa sana keessatti Jawaar akka gantummaan ari'ameettis fakkeeffamee qoodame. Nuti guyyuma xalayaan sun qoodamte soba ta'uu erga gabaafnee booda Peesaacheek immoo guyyaa 3 dura qorannoo gaggeessan xalayaan kun guutummaatti soba ta'uu mirkaneeffachuu hubachiiseera. Akka xalayaa sobaa sanarraa mul'atutti yoo ta'e miseensa paartii keenyaa kan taatanii fi hoogganaa olaanaa paartii keenyaa ta'uun tajaajilaa kan turtan obbo Jawaar Mohammad yeroo ammaatti hojmaataaf dambii paartiin keenya ittiin hoogganamuun alatti eeyyama paartiitiin ala socho'aa waan jirtanii fi akkasumas ammoo yeroo hedduudhaaf walga'ii hooggansaa irratti argamuu waan hin dandeenyeef gaafa guyyaa 19 baatii 9 2017 irraa kaasee miseensummaa KFO irraa haqamtaniittu jechuun xalayaan sobaa kun qoodameera. Xalayaa kana Photoshooppii tolchuun kan qindeesse qondaaltota olaanoo mootummaa akka ta'an himame. Waraqaan kun akka waan caamsaa 27 barreeffameettis qoodame. Dhimma kana ilaalchisuun barreessaa olaanaan Koongiresii Federaalawaa Oromoo obbo Xurunaa Gamtaa deebii kenneen xalayaan Jawaar ari'ameera jedhu kun soba ta'uu mirkaneessan. Odeeffannoon kun walumaa galatti fakkeessaadha kan jedhan Xurunaa Gamtaa. Akkuma argitan xalayaan feesbuukii irratti maxxanfame kun bifa barreeffamaa yookaan chaappaa ofiisaa dhaabbatichaa kan qabu miti jedhan. Akkasumas ammoo Jawaar dhaabicha keessaa baasuudhaaf karoora hin qabnu jechuun barreessaa olaanaan Koongiresii Federaalawaa Oromoo obbo Xurunaa Gamtaa bilbilaan Peesaacheekitti himan. Dabalataanis xalayaa keenya kanaan dura fuula dhaabichaa mirkanaa'e irratti maxxanfamee fi isa sobaa kana wal bira qabnee yoo ilaallu mata duree jarri fayyadame chaappaa guddina qubeetii fi hidhaan marsariitii irratti xalayaan keenyaaf kan jira garaagarummaa guddaa qabaa jedhan Xurunaa Gamtaa. Peesaacheek xalayaan kun guutummaatti soba ta'uu isaa waan hedduudhaan mirkaneeffachuu dandeenya jechuun ibseera. Yeroo ammaa mootummaa ciisa dhorkaa kan jiran namni siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Mohammad mootummaan waan rifateef Photoshooppii hin jirre qindeessee raabsaa jira jedhame. Oduu biraatiin
Magaalaa Finfinneetti hokkara dhalatee namoonni 30 ol yoo hidhaman kaan isaanii ajjeefaman. Guyyaa kaleessaa tapha kubbaa miilaa waancaadhaaf taphatamu kan xumuraa irratti jeequmsi hamaan dhalatee hedduun rasaasaan dho'amaniiru. Haaluma kanaan sirnaan kan eeggamu Piriimeer Liigiin Itoophiyaa taphni waancaa fudhachuudhaaf taphatamu kaleessa gaggeeffameera. Kanaanis tapha garee lama jidduutti kaleessa tureen falmiin hedduun ka'eera. Gareen lamaan tapha xumuraa taphatan sun Sidaamaa Bunnaa fi Walaayitaa Diichaa ture. Tapha garee lamaanii kana hordofeeti magaalaan Finfinnee jeequmsa hamaa keessa kan seente. Kaleessa magaalaa Finfinneetti hokkarri dhalachuu dura hokkarri akka dhalatu kan godhe inni jalqaba namu istaadiyeemii seenee kubbaa sana akka hin daawwanne dhorkuudha. Mootummaan biyyattii sababa dhiyeessuu baatus namni tokkolleen istaadiyeemii akka hin seenne uggure. Kan nama gaddisiisu taphni kun waancaadhaaf waan ta'eef Sidaamaaf Walaayitaa irraa konkolaattonni deeggartoota fe'an 100 ol nama guuttatanii magaalaa Finfinnee seenan. Ta'us garuu rakkoo humnaa olii maqaa jedhuun namu istaadiyeemii akka hin seenne mootummaan dhorke. ጦናኒቦች ወደ አዲስ አበባ እየገቡ ናቸው። Deeggartoonni kubbaa miilaa istaadiyeemii seenuu dhorkamuu booda ture magaalaa Finfinneetti mormiin kan dho'e. Battala dargaggoonni yookaan deeggartoonni kubbaa miilaa garee lamaanii istaadiyeemii seenuu dhorkaman mormiin achumaa eegale. Mormiin kun eegale battaluma sanatti qaamonni nageenyaa deeggartoota bittinneessuuf dhukaasas banan. Kanaanis kaan qawween dhahanii kan hafe ammoo fuudhuun hidhaatti guuruu jalqaban. Dhorkaan kun guutummaatti hokkaratti jijjiirameera jechuudha. Dhorkaan qaamota mootummaatiin raawwatame kun hokkaratti jijjiiramu kilaboonni lachuu amananiiru. Kan nama dhibu deeggartoonni kubbaa miilaa dirreen ala tahanis dirree keessatti lolli dhalachuun hin hafne. Tapha kaleessa garee lamaan jidduu ture sanaan Sidaamaan 2-1 injifate. Garichi injifachuu hordofee dirree keessatti lola dhalateen namoonni hedduun miidhaman. Istaadiyeemii magaalaa Finfinneetti wayita kubbaan kaleessa taphatamu daanyaan yookaan abbaan murtii murteen inni laate garee Walaayitaa mufachiisuun haga waltumuutti dirree keessatti ga'ameera. Tapha sanaan gareen Sidaamaatis goolii 2 garee Walaayitaatis goolii 2 galche. Wal dhibdee kan kaase asitti ture. Abbaan murtii goolii Walaayitaa tan lammaffaa seente ofsaayidii jechuun balleesse. Gooliin sun tasuma akka hin taane abbaan murtii yoo ibsan gareen Sidaamaa daqiiqaa muraasa booda taphicha 2-1 injifate. Waancaas fudhatee battala taphni xumuramutti taphattoonni osoo hin hafin daanyaalee hunda achuma keessatti itti gamuun yeroo muraasaaf waltumuun dhalate. Boodarra humnaan poolisiin achi keessaa taphattoota baasuuf dirqameera. Waldhibdeen achi keessatti dhalachuu booda istaadiyeemiin alattis waldhibdee deeggartoota garee lamaanii jidduutti dhalateen namoonni miidhamaniiru. Gareen lachuus kana amananiiru. Gareen Walaayitaa injifatamuu isiitiin guutummaatti abbaa murtii himatteetti. Silaa gooliin walqixa ture. Garuu ofsaayidii maqaa jedhuun goolii sirrii abbaan murtii dhorke. Kanaaf ammoo abbaan murtii himatame. የኢትዮጵያ እግር ኳስ ምናልባት ብዙ መሻሻል ከሚገባቸው ነገሮች አንዱ ብዬ የማስበው የዳኝነት ስልጠናዎች ላይ በጣም ትኩረት መስጠት አሁን የፋይናል ጨዋታዎች ላይ በተለይ መስመር ዳኞቹ ላይ በጣም ትኩረት ማድረግ እንዳለበት ይሰማኛል። ምናልባት አሁን ጎሏን በጣም በትኩረት ስትመለከተው ኦፍሳይድ መሆን እድሏ በጣም ጠባብ ነው ያስባልና Sidaamaan erga injifattee immoo magaalaa Hawaasaatti namoonni kumoota dhibbaan lakkaa'aman bahanii gammachuu ibsataa turan. Guyyaa kaleessaa sababa kubbaa sanaatiin hokkara magaalattiitti dhalateen namni tokko akka du'e kan ibsame yoo ta'u, kilabni Walaayitaa garuu lubbuun bade hin jiru jechuun haaleera. Garuu qaamni nageenyaa deeggartoota isaatti dhukaasu kan amane kilabni Walaayitaa hokkara sana namoonni 30 olii hidhamaniiru. Garuu kilabni Walaayitaa namoonni hidhaman waliigalteedhaan gadhiifamuu beeksise. Oduu biraatiin hordoftoonni amantaa waaqeffannaa 6 haala suukanneessaadhaan ajjeefamuun dheekkamsa kaase. Dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa dhimma kana yoo balaaleeffatu Jawaar Mohammad immoo namoonni nagaa Oromiyaa keessatti ajjeefamuun itti fufeera jedhan. Haaluma kanaan raayyaan ittisa biyyaa Shawaa Kibba Lixaatti miseensota 5 maqaa jedhuun namoota nagaa miseensota amantii waaqeffannaa ta'an
Konyaa Soddoo Daacii galma Malkaa Fincaa'aatti jumlaan ajjeesuutu himame. Ajjechaan kun kaleessa waxabajjii 8/2025 akka raawwates himameera. Amma dura Harargee Ba'aa Baabbileetti hordoftoota amantaa tanaa yoo xiqqaate 51 ol mootummaan hidhee dararaa turuun ni yaadatama. Hordoftoonni amantaa tanaa irra deddeebiin akka mootummaan miidhaman ni himatu. Keessumaa galma dhorkatamuu bakka awwaalchaa dhorkatamuun deddeebiin himannaa isaan dhiyeessan keessaati. Amma immoo hordoftoota amantaa tanaa galma dhorkachuu fi bakka awwaalchaa dhorkachuun cinaatti ajjeesuun eegalameera. Ajjechaa gara jabinaa kana booda ibsa kan baase dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa ajjechaa jumlaa miseensota isaa irratti raawwatame kana balaaleffateera. Dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa sa'aa muraasa dura ibsa gaddaa baaseen dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa giddugaleessaa wiirtuu amantii waaqeffannaa Finfinneetii fi naannoo Finfinnee konyaa amantii waaqeffannaa Soddoo Daacii aanaa Soddoo Daaciitti kan argamu koreelee amantii waaqeffannaa galma Malkaa Fincaa'aa kaleessa osoo galma keessaa ba'aa jiranii erga to'atamanii booda ajjeefamuu ibsa dhaabbatichi. Akka dhaabbatichi jedhutti ajjechaan kun ganda Langaanoo iddoo addaa Mogoroo jedhamutti raawwatame. Itti fufuunis dhaabbatichi qaamni dhimmi kun ilaallatu taatee kana qulqulleessuun mirga heerri mootummaa amantii tokkoof kennu akka nuuf kabajamuuf qaamni yakka kana raawwates seeraan akka gaafatamu gaafanna jechuun waamicha dhiyeesseera. Xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed gama isaatiin Oromiyaatti namoonni nagaa alasuu kanneen isaan ajjeefamuun itti fufeera jedhan. Kun kan dhaga'ame tibbana ministeerri muummee Abiy Ahmed Afgaaffii TV faana godhaniin tasuma harki keenya qulqulluudha erga jedhanii booda ture. Oduu biraatiin atileet Galatee Burqaa qabeenya isii guutuu abbaa manaa isheetiin saamamuu beeksifte. Atileetii jabduun tun ministeerri muummee Abiy Ahmed hatattamaan deebi'ii akka kennu gaafatteetti. Alaabaa biyyattii addunyaa irratti ol qabuun maqaa guddaa tan qabdu atileet Galateen kaleessa imimmaan osoo bochuu afgaaffiin goote miidiyaa hawaasaa gubbaatti ijoo dubbiteera. Kaleessa galgala afgaaffii gammadaashoo waliin taasifteen atileetiin Oromoo jabduun tun guutummaatti qabeenya qabdu akka saamamte himti. Namoonni hedduun akkasitti isii beekuu baatanis atileet Galateen isii amma dura atileet Qananiisaan Aizosh Galate jechuun jajjabeessaa turedha. Aizosh Galate, Aizosh bakka. Jechi kun arralee miiliyoonota biratti dubbatamaa jira garuu hedduun isii akka taate hin beekan. Arra maqaan koo akka hin dagatamne godheera jechuun Qananiisaa ni jajji atileet Galateen. Kofaleetti dhalatee tan guddatte atileetiin Oromoo tun fakkeenya Daraartuu Tulluu godhattee fiigicha akka eegalteemti. Atileetonni hundi yeroo dorgommii wayii injifatan badhaasa qarshii dabalatee waan biraatis akka argatan kan himtu atileetiin tun ishinis badhaasoota namni argachuu qabu kamuu argachaa akka turteemti. Galateen biyya keessattis mootummaan Itoophiyaa waan isiin barbaaddu kennaafi akka ture ni himti. Atileetiin tun yeroo jalqaba waancaa addunyaa injifatte mootummaan Itoophiyaa akka mana isheef kenne himti. Mootummaan federaalaa Finfinneetti mana yoo naaf kennu mootummaan naannoo Oromiyaa immoo sulultaa irraa lafa guddoo naaf laateera jetti. Atileetonni baay'een yeroo hedduu maallaqa guddaa achirraa argatan investimentii irrattiin akka bobba'an beekamaadha. Atileetii tana garuu waan isiin hin eegneetu boodarra ishee mudate. Kunis bultiin isii akka diigame himti. Heerumtee waggootaaf erga abbaa manaa ishee faana jiraattee booda Galateen bara 2009 abbaan manaa ishee tasa manaa baduu himti. Ji'a 8 booda erga deebi'ee booda himannaan irratti banees jetti. Abbaan manaa ishee kun ji'a 8 booda deebi'ee himannaa kan irratti baneef gaa'illi akka diigamuufi jetti. Galateen sana booda isheen fedhii qabaachuu baattus gaa'illi isaanii guutummaatti diigame. Kan nama dhibu himannaan itti fufee amma immoo qabeenya isii naaf haa qoodamu jechuun mormii eegale abbaan manaa isii. Atileet Galateen akka jettutti qabeenyi koo guutuu maqaa isaatiin jira jetti. Kanaaf ammoo qabeenya kana falmaa ture jechuun akkamitti akka saamamte mirkaneessiti. Manoota 11 fi konkolaataa 5 akka qabdu tan himtu atileetiin tun sana keessaa tokko qofa harkaa akka baafatte mirkaneessiti. Yoo xiqqaate mana 10 fi konkolaataa 5 ol abbaa manaa isheetiin guutummaatti saamamte jechuudha. Mana tokkichaan harkatti hafees isaa fi anaaf adda qooduuf jiranii jechuun himti. Ani manni koo ta'uu ragaa hunda mana murtiitti dhiyeesseera kan jettu Galateen garuu manni murtii ragaa koo didee guutummaatti shiraan isaaf murteesseera jetteetti. Atileetiin tun dhimmi kun akka furmaata argatuuf haga ministeerota biyyattiitti beeksiseera. Ani biyya koof dadhabeera garuu dadhabbiin koo tuffatameera jetti. Dhumarra manni murtii mana tokkichaan qabu isaaf murteessuu fi kan jettu atileet Galateen
amma guutummaatti ani akkaan daandii irratti ba'uuf murtaa'uu isaatii jetti. Uummanni koo ammatti akka naa baru kaniin fedhu daandii irratti bahaan jira, kanaaf na gargaaruu qaban jechuun uummanni akka seerri biyya tanaa walqixxummaan tajaajiluu akka dhiibbaa godhu gaafatte. Dhimma koo hundi ni beeka kan jettu atileetiin tun haga ammaatti namni dhimma koo hin beekne ministeera muummee Abiy Ahmed qofaa jetti. Ammatti haqaan namni hojjetu akka hin jirre kan himtu atileetiin tun ministeera muummee Abiy Ahmed qofaatu haqaan hojjechaa jira biyya tanatti kaan hundi isaanii warra dabaa tahaniiru jechuun bulchaan Itoophiyaa qabeenya koonarraa saamame akkanaaf deebisu jechuun gaafatteetti. Qabeenyaan horadha irraa alatti ba'aan jira, du'aaf jiruu jidduun jira. Abiyyi akka deebi'ii hatattamaa naaf kennuun barbaadaa jetti. Abiyyi argachuudhaaf amma dura yaaltee akka hin argatinis himti. Oduu teenyaa xumuraatiin Pirezidaantiin naannoo Somaalee duraanii Abdii Illeen hidhaa irraa gadhiifamuun isaa sirrii miti jedhan. Pirezidaantiin naannoo Somaalee ammaa obbo Mustafee Muhammad jaarraa 21ffaa keessatti Oromoo daandii Jijjigaa walakkaatti mormaa qalaa kan ture Abdii Illeen erga hidhaa irraa ba'ee Human Rights Watch dabalatee hedduun mormaa turaniiru. Amma immoo pirezidaantiin naannichaa hidhaa irraa ba'uun nama kanaa sirrii miti jechuun dura dhaabbataniiru. Namoota ministeera muummee Abiy Ahmed gara aangootti dhufuu isaanii hordofuun aangoo qabatan keessaa tokko kan ta'an pirezidaantii naannoo Somaalee obbo Mustafee Muhammad Umar pirezidaantii naannichaa duraanii Abdii Illeen hidhaa irraa gadhiifamuun akka isaan dheekkamsiise himan. Kan hidhames mootummaa federaalaatiin ture kan jedhu pirezidaantiin kun garuu rakkoo naannicha keessa ture gama ilaaluutiin gama keenyaan hanga ammaatti qorannoo irra jirra jedhan Mustafeen. Pirezidaantichi gaaffii BBC afaan Somaalee waliin taasisaniin dhimma komii adda bilisummaa biyyaalessa Ogaden yookaan ONLF dabalatee paartiileen siyaasaa naannicha keessa socho'an kaasaa jiran irratti deebii kennaniiru. ONLF waajjiraaleen paartichaa Jijjigaaf godinaalee biroo keessatti argaman cufamuu eeruun deebinee bosonatti akka galuuf dirqamaa jirra jechuun ibsaa tureera. Obbo Mustafeen dhimma kanaaf deebii kennaniin miseensi paartii kanaa Jijjigaattis ta'ee godinaalee kaanitti hidhamee hin jiru jedhan. Dhimmi kun sodaa yoo ta'e sodaachuu dhiisuu qabu. Biiroon cufame tokkolleenis hin jiru. Iddoowwan tokko tokkotti fakkeenyaaf godina Eraritti komii akka biiroo hin galle dhoorkamne jedhu qabu turan. Innis taanaan furameera jedhan. ONLF deebi'ee bosona seenuudhaaf kan murteessu yoo ta'e isa jedhuuf naannoo Somaalee keessatti ONLF akka bosona galuuf dhimmi isaan dirqisiisu hin jiru jedhan. ONLF bosona galla kan jedhu biyyoonni fi gareewwan biraa keessattuu humnoonni kaabaa Itoophiyaatti argaman isaan jajjabeessaa jiru jedheen amanaa jechuun akkamitti gareen kun akka gara bosonaatti deebi'uuf yaada akka jiru akeekan. Yoo warri kaabaa fakkeenyaaf Shaabiyaa, TPLF fi gareen biraa isaan hin deeggarre ta'e wanti bosonatti isaan deebisiisuu danda'u hin jiru jedhan.